Hedduun keenya gamana keenya keessaa vaaziliinii qabna. Ni dibannas. Haa ta'u malee maaliif akka inni fayyadu akkasumas of eeggannoo akkamii akka gochuu qabnu hin beeknu. Mee faayidaa vaaziliiniin qabu tokko tokkoon ilaalleetu of eeggannoo akkamiitu nu barbaachisaa, miidhaa akkamii qaba kan jedhu haa ilaallu. Kan jalqabaa qaamni keenya vaaziliinii ofitti hin fudhatu. Vaaziliiniin qaama keenyatti absorb hin ta'u jechuudha. Kanaaf gogaa laaffisuu caalaa laafina gogaa tursiisuu fi gogaa irra waan qubate hunda gogaa irra akka ga'ee hin miine ittisa. Absorb hin godhu waan ta'eef gogaan keenya seenee hin laaffisu. Haa ta'u malee dhangala'aan yookaan qaama keenya keessaa wanti gogaa laaffisan akka alatti hin baane zayita gogaa irra jiru ni tursiisa. Kana malees immoo wantoonni adda addaa yeroo gogaa irra qubatan akka isaan gogaa hin miine ittisa. Kanaaf gogaa keenya eeguuf ni fayyada jechuudha. Kana malees gogaa keenya waliisaas ta'e uffata waliin rigamuun akka hin madoofne taasisa. Isa kana marigdoo jedhu namoonni hedduun takka takka naannoo sarbaafaa kanaa yookaan bakka biraa qaamni keenya warrigee ni madaa'a. Yeroo madaa'u kana immoo yoo deeman baay'ee dhukkuba akkasumas kan caalu madaa'aa deema jechuudha. Yeroo kana naannoo kanatti vaaziliinii dibuun akka gogaan keenya warrigee hin madoofne ittisa. Qaama keenya qofa osoo hin ta'in uffanni illee yeroo takka takka nu rigee nu madeessu kan ittisuu ni gargaara. Garbiroon daa'imman kanneen daayipperii fayyadaman yeroo daayipperii jijjiirruuf bakka sana qulqulleessinee yoo vaaziliinii itti dibnee daayipperii itti goone keemikaalli fincaaniif bobbaa isaanii keessa jiru gogaa isaanii akka hin miine ittisuudhaan madaa'uu gogaa naannoo daayipperii jiru yookaan daayipperii darmaataatti jedhamu akka hin godhanne ittisa. Kanaaf daayipperii yeroo jijjiiranii erga qulqulleessanii booda vaaziliinii itti dibuun gogaa daa'immanii naannoo sana jiru ittisuuf yookaan fayyummaa isaa eeguuf ni gargaara. Inni garbiroon gogaan madaa'ee akka infekshinii fi kulkula hin godhanne waan taasisuuf akka dafee fayyu taasisa. Gogaan tokko yoo madaa'e dhibee kamiin yoo gogaan keenya madaa'e wanti sun akka infekshinii godhanne taasisa. Sababni isaas wantoonni irra bu'an jarmileen adda addaa irra bu'an akka gogaatti hin dabarre ittisa. Akkasumas amala infilaameeshinii hir'isuu qaba. Kanaaf akka inni hin madoofne taasisa waan ta'eef akka inni dafee fayyu gochuu irratti gahee qaba jechuudha. Kanaaf madaan adda addaa yeroo qaama keenya jiru vaaziliinii erga dhiqannee booda itti dibuun gaariidha. Garbiraan akka gogaan keenya hin quncaane taasisa. Naannoo qilleensa gogaa ta'e fa'aa gogaan keenya bakki ta'e yoo gogee qunca'uuf jedhu yookaan luqqa'uuf jedhu yoo vaaziliinii itti diban gogaan naannoo sana akka hin quncaane ittisa. Akkasumas dhibeewwan adda addaa kan gogaa miidhaniif dibata adda addaa yoo nuu kenname dibata adda addaa gogaatti dibnee irra keessa yoo vaaziliinii dibne dibanni sun akka gogaa keenya irratti turuu ittisa. Fakkeenyaaf dhibee gogaa tokko nam tokko qaba. Kanaaf ogeessi fayyaa qorichaa yookaan dawaa dibamuu ajajaa fi dawaa sana dibannee irra keessa immoo yoo dabalata vaaziliinii dibne dawaan sun bakka sana tura waan ta'eef sirriitti hojjeta jechuudha. Kana malees dhibeewwan gogaa miidhan kan hooqxoo fidan kan nama hooqsisan yoo jiraatan yoo bakka sanatti vaaziliinii dibne hooqxoo hir'isuuf ni gargaara. Kan inni sirriitti hojjetu kan beekuu qabnu yeroo gogaan keenya xiqqoo laafudha. Yeroo xiqqoo laafudha waan ta'eef erga shaaworii galle yookaan erga fuula keenya dhiqannee booda yoo dibanne caalmaatti sirriitti hojjeta jechuudha. Kanaaf qaama dhiqannee booda yookaan fuula dhiqannee booda dibachuutu gaariidha. Kana malees vaaziliiniin jiidhina qaamaa guutuu isaa eeguuf ni gargaara. Erga qaama dhiqannee booda qaama keenya guutuu irratti vaaziliinii dibachuun gogaa lallaaffisaa akkasumas bareedee akka argamu taasisa. Kana malees naannoo ijaa eeguuf ni gargaara. Naannoo ijaa gogaa laafaa fi ifa taasisa. Akkasumas gogaa irraa eega. Akka gogaaf gogaa wal hin rigne. Nyaara ijaallee ni dheeressa. Namoonni qorannoon hedduun akka vaaziliinii nyaara ijaatti dibachuun nyaara ijaa dheeressuu himu. Halkan xiqqoo vaaziliinii rifeensa ijaa irratti dibattee yeroo raftu fiixeen nyaara ijaa kun akka hin cinnee fi akka hin gogne taasisa waan ta'eef ni dheerata jechuudha nyaarri ijaa. Kana malees urgooftuu dheeressuuf urgooftuu kan perfiimii shittoo adda addaa dibachuun dura vaaziliinii xiqqoo dibannaan urgooftuun yeroo dheeraaf akka nurra turu taasisa. Jalqaba qaama keenyatti vaaziliinii xiqqoo dibanna. Sanaa booddee immoo yoo shittoo sana ofitti goone shittoon sun akka qaama keenya irra turu taasisa. Kana malees hidhii bareechuufis ni gargaara. Vaaziliiniin hidhiin ifaa fi laafaa akka ta'u godha. Kanaaf akka hidhiin hin gogne taasisa jechuudha. Kanaaf hidhii bareechuufis ni gargaara. Miila bareechuufis
miila keessaa jilbaa fi bakka goggogaa irratti dibachuu yeroo akkasii miilli keenya laafaa qulqulluu fi bareedaa akka ta'u taasisa. Meekaappii balleessuuf illee ni gargaara. Meekaappii dhiqachuuf vaaziliinii fayyadamuun ni gargaara. Gogaa hin miidhu, laafaa taasisaa. Kanaaf meekaappii adda addaa dibannee booda ofirraa balleessuuf ni gargaara. Harka keenya illee gogaa akka hin taane taasisa. Akka harki keenya hin gogne taasisa. Harka gogaa ni ittisa jechuudha. Ni laaffisaa. Yeroo hundaa harkatti dibachuun harki keenya akka inni lallaafaa ta'ee cululuqee bareedee mul'atu taasisa. Fuula dhiqxee boodas vaaziliinii xiqqoo yoo dibatte dafqa niirri isaa gogaa madaa akka hin godhanne taasisa. Akka gogaan keenya madoofne taasisa jechuudha. Akka of eeggannootti garuu wantoota sadan tokko kan hin kaasu barbaadu tokkoffaa vaaziliiniin moischuraayizarii akkasumas skin protectorii waan ta'eef furdaa waan ta'eef yeroo fuulatti dibannu qaawwa xixiqqoo fuularra jiran ni cufa waan ta'eef namoota fitnisa qabaniif gaarii miti. Namoota fitnisa qabaniif hin gorfamu. Itti cimsuu danda'a jechuudha. Akkasumas fileemeebiliidha. Kanaaf namoonni kanneen vaaziliinii dibatan yookaan erga vaaziliinii dibatanii booda naannoo abiddi jiru osoo hin hojjetan ta'e gaariidha. Kanaaf egaa namoonni naannoo abiddaa oolan yookaan naannoo kiichinii hojjetaa oolan vaaziliinii osoo hin dibatan ta'e gaariidha. Kana malees erga dibatanii booda yoo gogaan isaanii diimate bakki isaan itti dibatan sun yoo diimate yoo isaan boksise yookaan yoo dhiita'e fayyadamuu dhiisuu qabu. Itti fufuu hin qaban jechuudha. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa turtii gaarii.